Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hin jiran hin jenne laa haa cabtu, rakkoon qaba. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kadir kiyya, Rabbi jedhi kaa. Haasi daayistii. Baay'ee baate baate. Hin jirtan. Hin jirru. خلاص. Kunne Inni kinoo ulaa sanaan kunne kunne. Kuttanii mee خلاص. Kunne kunne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aboo, alangaan kun haa galatoomu wallahi. Ah! Wallahi billahi tallahi. Abbaa si dhala isan ka kana naa erge moo. Ah! Ah! Namni jaartiin isinitti qooyte ka du'aa keessa jirtan. Kottaa wanta narraa fudhadhaa, alangaa ajaa'ibaa kanaa jira laa. Wanni akkatti wayi waachisu maali, alangaadha. Alangaa kottaa fudhadhaa. Dadhabee na keessaa baate. Wallaahi billahi. Alangaa ajaa'ibaa kana naa erganii, haa galatooma abbaan ishiiti. علمني. Aboo, qoy. Waa sanatti bari'a. Qoy. ما في هذا ما في. Achi qaba qaba. Girrisoota miidiyaa ajandaa barbaadan jedhin isaan dabbare. Dabbaramanii bara. Maaliif jedhe beektaa? Wallaahi laal, waa malee hin jenne. Warri miidiyaa mee isin bara haatuma Arsiitu balleessaa jirtan. Akka nama Arsii fedhu, akka nama Arsii irraa dhalatee isin goggodhaami, wallaahi Arsii balleessaa jirtan. Mee hay boo, arsooma kamii soddaa arra maqaa namaa soddaa jedhee bora rabse? Edaa haadummaan teessan biyyattuu akkana? Mee adda baasaa. Mee biyyumattuu aadaan teessan akkana anaafi. Akkanaa miti. Haya, obboleeyyan kee, abbaan kee, haati tee gaafa naaf etoon lolu guyyaa tokko dawwalanii abjechaa mana hin jaani. Hin jenne, hin jenne. Takka wallahi dhugama. Wallaahi dhugumaa bar. Haa. Indee. Ay, Arsiin akkana qabdi isin akka beektanitti. Mee Arsiitan. Mee Arsiitamiitu arra soddaasiin jechaa boru si arrabsa? Hin jiru. Ani ndaa'um warra biyyaa san gizeen arke. Muraadiin tun laal duraan. Qoy mee. Naan jette, amma eessa jirta? Dhageeffadhaa. Wallaahi billahi jaartii biraan jira, amma miira keessaan jira beekte, jaartii fuula keessa lallaalaatiin haasawaa narra laalina. Gootummaallee amma nama dhagamsu. Dhageeffadhaa. Eegaa. Dhageeffadhaa, isiniif hima. Ummata Arsiisa biyyaa san akkuma reefu jedhe, haati gurbaa guddaa qoy kaamee haasawaa guddattiin jedhe. Hin beekna bara haasaa guddaa. Haasaa guddaa. Oduu fedhaaf manni. Haati gurbaa intala irraa fuute. Dhaggeeffadhaa, ganaarra isiniin deebu. Gaafa qaamaa wal agarre soddaanuun hin jiin jette kan jenne. Dhaggeeffadhu. Arsii keessatti Okay, give me gift, gift, yaa health. Dhage, Arsii keessatti gaafa duraa haadha naafii ni dhiisi. Dubartoonni warri ollaa naafii ka gosaa warra naafii tun ta'in arsuma ta'anii na dheessan. Maaliif na dheessaniin jeen, warra aayyoliin jechuudha. Nuti haadha naan jaan, haati nama intala gurbaa intala namarraa fuudhe ija keessa laaluu hin saalfattii jedhan. Argitanii laa? Laala, ammoo kunillee soddaa jechaan naan rabsa, shuuf laa. Akkana gaa, mee aadaa Arsii tami mee. Laal laal laa, agartaa laa. Mee Arsiitamtu soddaa arrabsame. In saalfattii naan jaan. Wallaahi billahi. Haati gurbaa nama irraa fuudhe in saalfatti naan jaan. Maaliif jedheen gaa, ammaanis abbaa dubbiiti. Mee amma ustaaz. Dhagee kaasanaaf hin nyaadha dhis wallahi. Awwoo mana Maaltu isaan aara nan baaftu wallahi wani namni hafa. Daqiiqa ta'iidha. Daqiiqa ta'iidha. Waay. Miyaa kan nan fudhadhu akkasii moo? Miyaa. Yaa'ii beekaa. Dhagee maal naan jaan wallahi dhugaadha warri biyya birallee dhageeffadha bakka biraa. Namicha intala arsiirraa fuudhe haati intalaa fi wanniin ija keessa laaluun qaaniidha yaan. Yaani jechuun maalirraa beektaa jibbiinsarraa isiniif fakkaachuu danda'a no kabaja dhimma sodaatti kabajarraa waan ta'eef jechaadha. Okay. Biyya arsii keessatti maraataan isaaniitu dhagee Lubbu. Maraataan jira jechuudha. Qarqaawwee jedhe. Qo'ame. Maraataan arsii jechuudha. Ati soddaa yoo jetteen gara fayyuu jijjiirama. Haga ati bira tartu, haga soddaan bira taru. Dhugaa isiniin jedha. Qarqaawwee jedhe. YouTube illee ni hojjennaaf. Maraataan jira. Argiteedha. Maraataan jira arsii haga gartee soddaa namni jedhamu san bira taru akka fayyuu ta'a. Qarqaawwee. Garuu namoota miidiyaa irraa ka arsii himatu kana gaafa argitu ummata san gaafa ol bira qabdee ilaaltu geesse abbaa akkasin nama kabaju sanirraa fincaan jaraarraa uumame si jechisiisa wallaahi billahi. Laal argite kanaafin warri miidiyaa kun har'allee borullee Ashaa. adaraa yoo rabbi sodaatan sodaa naan hin jedhina maaliif ani akka keessanni nama baalageedha nama boru gabbee nama arrabsu Yalla. argite nama akka keessanitti shabaaba nama guddaa miti nama dargaggeessa nama umrii isaa waggaa 20 30 jidduu jirtu nama gabbee boru muka firraa namatti cabsuu danda'u kanaaf nama akkanaa kana har'a soddaa jettee boru arrabsita dhufte ni barbaachisa hin barbaachisu rabbillee isin dhiisu. Yalla ya bir tattee basa. Rabbillee isin dhiisu. Yoo immoo aadaan teessan tana taate it is okay rakkoon qabu aadaa warra miidiyaa. Jechuu jira obsaan qabbanaa. Yoo aadaa warra miidiyaa tana taate si galee ammoo Anaan raami. Arsiin himatina. Kamesaa irratti kamesaa irratti. Kamesaa irratti. أعطيني واحد شيء كبير يلا يا ابني. Arsii hin himatina يلا. warri miidiyaa kanaa. Yoo na isin beekaa bari isin yoo na boolee Mikaa'el keessa jirtan hubata dhuguu. Jira obsa. Okay kookeech rakkoon qabu. Akkasii tuni aadaa warra arsii osoo hin ta'in aadaa warra miidiyaati tun. Kanaaf soddaa jechuun qaban ka aadaa warra biyyaa saamuun qaban. Ngat. Yaa maa dabarsite haa kadir. Maa dabarsite. Maal? Dhungoo hoo. Eenyu kan miira keessaan jira warra. Yaa waa itti wallahi lazim. Eegaa eegaa. Yalla. Hawaashaa miskiintitti dhiisi wallahi. Hin jeqene dhiisi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Harki kee haa barakatu. Ijaantu sirraa haa qabu. Jaalala siif haa kennu. Haasidaa sirraa haa qabu. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق جارتي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم جارتي. هيك الله أكبر. آمين. والله رقابة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والإنس والجن. الله آمين. والله بالله. Dabarsa. Jirani tsalooti. Tsalootiitti godhaa jira. Akkana malee hin baasu. Baasi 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 shataaf. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد. أي. استغفر الله العظيم، نمتي والله نجمل، والله بالله نجمل ديمن ናቸው والله جراس keessa jira naafi ulee isa keessaa baase ulee wallahi ulee ulee dhaabbadhu na dabattu dhaabbadhu baase. Kalaas baasa. لا لا، ቆይ ቆይ፣ ባቱ ገና ባቱ ባቱ ይዘባት ቆይ። Wallahi raasi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. نجرا الجنة لا عجبت ركون قبل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah. Baya baya na. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kadir ya Rabbi jirka. هاسي دايستي. Baya baate baate. Hin jirtan. Hin jiru. خلاص. Inni jiru us. Ulaa kanaan kunne kunne. خطني خلاص. Kunne kunne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aboo alangaan kun haa galatoomu wallahi. Ah! Wallahi billahi tallahi. Abbaa si dhala isan ka kana naa ergemu. Ah! Ah! Namni jaartiin isinitti qooyte ka du'aa keessa jirtan. Kottaa wantanarraa fudhadhaa alangaa ajaa'ibaa kanaa jira laa. Wanni akkatti wayi waachisu maali alangaadha. Alangaa kottaa fudhadhaa. Dadhabee na keessaa baate. Wallahi billahi. Alangaa ajaa'ibaa kana naa erganii haa galatoomu abbaan ishiiti. Ni liqeeffattanii garuu qabdii kaa'uu qabdan. Qabdii dirqama. Ee alangee. Alangee. Haasha wallahi na rukutu jira bar. Waay. Kadir miskiina si beekanii bar wallahi kadir. Sa bar namni miskiina si beekanaa fi tan onnuma akkana qoolan tuttusan. Alangee gaa alangaa jennaan nu bira rakkoon qabu. Naani wayi waan itti waladhu siin jaan. Maaf yaa akhi asitti jaartii ta'e waraqaatti qabaannaan laal sii kanatti jalaa ol Ameerikaa jiraanne silaalaa. Sii kana jalaa ol dhiitu jiru yoo dhufanis eesh mushkila yaa akhi tuni ah akka jettana ay bala'uunuma jaan maafi seeruma qofa guutan. Ulaa kanatti hin deebtu silaa kun akkanatti hin ta'a. Eh. Hagan waa dalaguati laa. Sa? Wayye wayye. Wallahi uumaa kiyya namni mana kakadirna tumee beeku hin jiran. Uumama kiyyattu. Abbaan. Guyyurraa tuma mala. Doobi. Guyyurraa guyyurraa. Hayya yoo dhiira taate na tumi namaan jettani akkam taana re wallaahi wanni akkas jecha sanii na aarsu hin jiru. Jecha kam? Wallaahi. Dhiira kamiin? Yoo dhiira taate na tumii san qa hayya yoo dhiira taate mee na dhaye oggaa ta'etu sammoo. Jedhee beekaa. Aan dalagaan tiyya. Jedheen beekaa. Eh? Hin jedhaa? Ulee sodaatta malee nu meetta. Wallahi. Wallaahi. Wallahi jedhu isa beekaa. Rukuti qaasii maarri. Abdii jedhi jedhee si kadha malee guyyaa takka yoon siin jedhee laat kazitti. Namni maa akkanaa ulee sii dhuge jiru. Harreen akkanaa. Harreen isa gureen bu'aa midhaan itti fe'atanii akkanatti itti. وعليكم السلام ورحمة الله، أهلين أهلين. Iduu. إلو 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 welcome Kadir. Yoo screenshot kaasadhee irraa buqqaatan. Shorxaa silaa shorxa silaa suutii jiraatte shorxa firraa hiida rakkoon qabu haa dhufani. Baasi kaase qoy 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 as. Akkamitti asi Screenshot kaasuu jira. Kaasire. Kaase laakina. Laa. خلاص okay haa galatoomu baay'ee. Bareeddi wallahi. وعليكم السلام ورحمة الله، أهلين. Miskiina bara wayii. هيا إلون نمنوك علي تير والله بالله. Jechuun sanumaa achittuu nama qaaliidha. Qoy qoy, tanallee kaasa, qoy qoy qoy, arra screenshot irraa sii kaasaa oolan. Kadiir Suudilee yeroo. Kutta tunillee ayyaa. Bilbilli kenna iPhone. La amma dhaggeeffadha, jara keenya warri miidiyaa kanarra sheekilu ilu mee kottu, mee warra miidiyaa irraa kana siitu afaan isaanii beeka, kanaaf himtaa koo seenime.